Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Ayyuha al-ikhwatu wal-akhawat, kabajamtoota obboleewwan kee obboleettiiwwan too. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, galanni kan Rabbiiti. Insha Allah daqiiqaa muraasaaf seenaa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, akkaataa haati isaa islaamummaa itti qabatte, akkasuma seenaa baay'ee nama garaa nama nyaatu daqiiqaa muraasaaf insha Allah isin yaadachiisuuf yaalii godha. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu islaamummaa keessatti iddoon inni qabu iddoo guddaadha. Islaamummaan sadarkaa guddaa kenniteefii jirti iimaana isaatiif jecha. Abu Bakr Siddiq wanni jedhameen, Aishaa radiyallahu anha akkuma odeessite, guyyaa nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam halkan Israa'aa fi Miiraajaa irraa deebi'an san warri mushriktootaa isa kijibsiisanii turan. Nabiyyicha alayhi salaatu wassalaam wanti kun hin ta'u, gonkumaayyuu dhugaa miti jedhaniitiniin kijibsiisaa turan. Haa ta'u garuu jalqaba Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu waan kana yeroo dhagahu takkamaan dhugoomsee ture. Kanaaf Abu Bakr Siddiq jedhamee moggaafame. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu osoo nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam hin ergamin duraayyuu islaamummaaf iddoo guddaa kennuun, akkasuma adaba yookaan haala baay'ee kabajamaa fi faarfamaa ta'e qabaa ture. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu farsoo hin dhuguu ture. Isaa fi Uthmaan illee akkasuma, akkuma hadiisa biroo namoonni biroo illee irraa odeessanitti jechuudha. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu imaanni isaa imaana guddaa. Nabiyyichaa wajji alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda isaanii wajji hiriyaa ta'a jechuudha. Daawaa keessatti illee rakkoolee hedduutu isa qabe. Jalqaba nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam eega ergamanii booda dhokataniitiniin saxaabota yookaan ilma namaa gara islaamummaatti waamaa kan turan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam mana Daarul Arqam jedhamu keessatti. Yeroo kana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu nabiyyichatti alayhi salaatu wassalaam dhaqee, maaliif uummatatti achi baanetiniin Qureeshatti mushriktoota achitti baasnee maaliif daawaa hin goone jedheeni nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam gaafate. Nabiyyichis alayhi salaatu wassalaam ni didan dura. Irra deddeebi'eetiniin gaafate. Nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam, nahnu qaliiluun, nuti bar nuti innaa qaliil, nuti lakkoofsi keenya baay'ee muraasa. Yeroo san lakkoofsi isaanii naannoo 30 ture. Lakkoofsi keenya xiqqoodha, hin dandeenyu jedhanii nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam. Haa ta'uti garuu Abu Bakr radiyallahu anhu irra deddeebi'ee gaafate. Eegasi nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam tole jedhanii heeyyamaniif jechuudha. Eegasi saxaabotaa wajji gadi ba'an. Saxaabonni hunduuyyuu garaa garana, kuun fira isaatitti, kuun hiriyaa isaatitti siqe jechuudha. Naannoo Ka'baatitti. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yeroo kana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu garuu adda bahee ummata fuulduratti achi bahee ummata kana gara islaamummaatitti waamuu jalqabe. Gara Rabbii tokkichaatitti lallabuu jalqabe. Yaa Qureesha, ummata Arabaa, islaamummaa keessa seenaa, Rabbii tokkicha gabbaraa, waan Rabbiin alatti gabbartan dhiisaa jedhee sagalee isaa ol kaasuun ummata waamuu jalqabe. Yeroo kanatti warri mushriktootaa akkasuma Qureeshii baay'ee dallanan. Baay'ees akkasuma Abu Bakr Siddiq difratii isaa yookaan mootu kaka'umsi isaa kana irraa jibban jechuudha. Haa ta'uutii dhaqanii qabanii tumuu jalqaban Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Martuu isatti garagalaniitiniin kuun harkaan tumaa, kuun miila isaatiin tumaa, kuun ammootuu miilan dhiitaa. Hatta gariin isaanii kophee baafataniitiniin dhahaa turanii, lafatti rirrigaa turanii, ka akka Utbaa ibn Rabii kufaa'a kophee isaatiin garaa isaatirra ejjetee garaa isaa akka malee walitti sukkuumaa ture Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Fuula isaa kanarra ejjeteetiin fuula isaa kana kophee isaatiin rigaa tureeyyu Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Kana hunda maaliif ta'e Abu Bakr radiyallahu anhu? Daawaa fi karaa Rabbii keessatti waamuu isaatirraa kan ka'e musiiban kun hundi kan irra gahe. Haa ta'u gatii ga'u Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu tumaan kun itti hammaatee jennaan, dhahaan kun itti hammaatee jennaan hin dandeenye, uf wallaaleetiniin lafa dhahe Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Fuulli isaa, funyaan isaa fuula isaatiin addaan hin beekamu ture. Dhiigan laaqamee ture. Uffanni isaa irratti cicitee, akkasuma awwaarri qaama isaa hundaa balleessee akka malee rakkoon guddaan irra gahee ture Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Haga fuula isaa addaan wallaalan takkatti jechuudha. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu yeroo kana yeroo akkatti tumamee argan gosni isaa Banu Taym warri jedhamtu dhufaniitiniin irraa dhoorguu jalqaban. Ummata dhahaa jiru san jechuu irraa dhoorganii Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu uffataan maranii gara mana isaa, gara mana abbaa fi haadha isaa galchan. Yeroo kanatti Abu Bakr radiyallahu anhu uf hin beekuu ture homa takka illee. Kuni yeroo sa'aatii ganamaa salaata zuhrii dura naannoo akka salaata duhaa waqtii akkasiitti irratti wanni kun ka argame. Abu Bakr Siddiqin ni waaman, awwaachuu hin danda'u. Haati isaa jala teettetiniin waamti, hin awwaatu, wama takka uf hin beeku inni. Abballeen akkasuma ammootu waama, wama takka hin awwaatu, hin dhageenne. Eegasii gara boodatirra naannoo salaata asriitirratti Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu uf beeke. Yeroo kanatti haati Waan nyaatuu fi waan dhugaatii itti fiddee, "Nyaadhu, dhugi, yaa ilma kiyya," jetteen. Haa ta'uti garuu Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu hin nyaannellee, hin dhuginillee. Jalqaba yeroo uf beeku maal jedhe? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal keessa jiran? Maal ta'aniiru? Maaltu isaan qaqqabe? Maalirra jiraatinnu? jedheetiin hin gaafate. Nyaatallee hin nyaanne, bishaanillee hin dhuyne. Eegasi haati ammootu waa'ee Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam homaa hin beektu. "Ani nama ati jettu kan ani hin beeku," jetteen. "Nama ati jettu, Rasuula ati jettu kun ani hin beeku," jetteen. Abbaan kana dhageennan hin dallane. Akkatti tumameetiin, akkatti rakkoon kun irra gahee kan hundaa Rasuula gaafata, Rasuula yaadata jedheetiin abbaan dallaneetiin hin gadi bahe. Isa biraa taa'uu dide jechuudha. Haati kadhachuu jalqabde. "Nyaadhu abboo, yaa ilma kiyya, dhugi," jettiin. Inni garuu ni dide. "Wallaahi, haga an Rasuula ijaan argutti homa takka illee hin nyaadhu, hin dhugullee," jedheen. "Tole, ani hin beeku, eenyutu maal sii beeka ree? An waa'ee isaan beeku," jetteen haati. Ergasii, "Gara Ummu Jamiil dhaqiitii mee naa gaafadhu," jedheen. Ummu Jamiilin tuni yeroo san Islaamummaa qabattee Islaamummaa ofii ni dhoyfattii turte. "Isii gaafadhu," jedheen. Eegasii Ummu Jamiilin haati dhaquuf dhayxee gaafatte. Ummu Jamiilin yeroo gaafattu kana, "Mee Muhammad ibn Abdallah kuni maal keessa jiraa naa himii," jetteen haati Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu. Yeroo kana isiin Islaamummaa ofii waan dhoyfattuuf, "Ani Muhammadiin ati jettullee, Abubakrii ati jettullee hin beeku," jetteen. Yoo mootu, "Lakkii, bira dhaqneetiin hin gaafannaa, yookaan isa Abubakriin bira haa dhaquu waan na barbaadu taate wajji dhaqna, rakkoon qabu," jetteen. Eegasii Ummu Jamiilin tun haadha Abubakrii wajji gara Abubakr radiyallahu anhu mana dhaqan. Eegasii Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu argitee jennaan baay'ee rifatte, baay'ee dallante. "Wallaahi, ummanni waan akkanaa sirritti raawwate ummata fusaaqati, faasiqaati, warra Rabbiin isaan jibbe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraa gadoo haa bahu sii kadha," jetteen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Isiin dallanteetiin akkas jetteen jechuudha. Eegas Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu, "Kan narraa dhiisi, kanaa miti an kana cinqe, kana yaaddeesse. Rasuulummaan sallallahu alaihi wasallam maal keessa jiranii, haala kam keessa jiranii, mee naa himii," jedheen jechuudha. Yeroo kanatti, "Haati si bira jirti ka, haati tee hoo ummuka?" jetteen. "Nu dhageetti, haati tee kunoo nu bira jirti." Isiin ammoo yeroo sana Islaamummaan qabanne haati Abubakr radiyallahu anhu. "Nu dhageetti, maal wayyaree?" jennaan, "Ka isii dhiisi, ka isii rakkoon qabu, mee homa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam keessa jiran qofa naa himi," jedheen. Yeroo kanatti, "Abshir," jetteen isilleen. "Gammadi, homaa miti, Nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam nagaha jira, ganda Daarul Arqam jedhamu keessa jira," jettee ni deebisteef. Eegasii haati itti siixee, "Yaa ilma kiyya, mee nyaadhu, dhugi, kalaas kunoo dhageette, oduu isaa, haala inni keessa jiru kunoo dhageette, kunoo nyaadhu, dhugi," jetteen ammallee irra deebiteetiniin. Ammas, "Wallaahi, haga an ijaan argutti Nabiyyicha alayhi salaatu wassalaam hin nyaadhu, hin dhugu," jedhe. "Na fidaa gara isaa," jedhe Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu. Yeroo kana gamaa gamanaan baadhatanii irkateetiniin ol dhaabateetu ka'ee deemuu hin danda'u. Nama guddaadha. Ilmaan qaba. Haadha manaa qaba. Umriin isaa 30 wayi. Ma'aannahu kanarraanuu Islaamummaa kana keessatti Islaamummaaf jecha tumaan kun, rakkoon kun hundi isarra ga'e jechuudha. Yeroo kana isa baadhatanii gamaa gamanaan isa hirkisanii qabanii gara Nabiyichaa alayhi salaatu wassalaam fidan. Yeroo kana gara Daarul Arqam sahaabonni naannoo gara 30 ta'an achi keessatti walitti qabamaniitiin hin jiran. Mana san, ganda san itti qo'anii, eegasii Abubakrii fi haati Abubakrii faa itti ol seenan Nabiyichatti alayhi salaatu wassalaam. Nabiyichi alayhi salaatu wassalaam fuula isaa arganii dhiiga dhiiga ta'uu isaa, fuulli isaa kun mucuuramee baay'ee dhiigee, akkasuma uffanni isaa ciccitee awwaara kan irratti arginaan baay'ee rifatan. Eegasii dhaqanii Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam ufitti ammatan qabaniitiin Abubakriin, akka haati daa'ima ofii yeroo fagoo argitu ufitti qabdeetiniin ammatteetiniin dhungattutti jechuudha. Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam haala saniin Abubakriin ufitti qabanii ammatan. Ergasii taa'anii Nabiyichi illee alayhi salaatu wassalaam du'aa godhaniif jechuudha. Eegasii Nabiyichatti alayhi salaatu wassalaam garagaluun Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu, "Mee haadha tiyya tana, ilma isii tola oolti, ilma isiitiif waan gaarii jaalatti, nama gaariidha, mee isii tana du'aa naa godhi, Rabbiin gara Islaamummaa akka isii seensisuuf," jedheeni Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam gaafate. Yeroo kana Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam harka isaanii wal qabatanii Rabbiin kadhataniif. "Yaa Rabbi, haadha Abubakri Islaamummaatti seensisi. Yaa Rabbi, Islaamummaa karaa qajeelummaa kanatti, qajeelaa kanatti yaa Rabbi deebisi," jedhaniini Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam haadha Abubakriitiif kadhatan. Yeroo kanatti akkuma isaan du'aa eegeessaniif edduma sanitti haati Abubakri Siddiiq radiyallahu anhu, "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullah," jettee gara amantii Islaamummaa seente. Yeruma san amantii Islaamummaa qabattee Abubakri Siddiiq radiyallahu anhu gammadee, akka malee gammadee achirraa. Gara iddoo deebi'ee dhufeetitti deebi'ee, achumaan deebi'ee nyaatee dhugee qabbanaa'e jedhe. Abubakri Siddiiq radiyallahu anhu rakkoolee hedduu dabarse. Karaa hijiraa yeroo deemuuf ta'u, akkasuma hijiraan akka eeyyamamuuf yeroo gaafatu, akkasuma nabiyyichaa wajji alayhi salaatu wassalaam rakkoolee hedduutu irra ga'e. Yeroo hundaayyuu isaanii wajji argamaa ture. Seenan isaa, sadarkaan isaa baay'ee guddaadha. Waa heddu jechuun danda'ama. Insha Allah waqtii biroo qabannee walitti deebinaa. Haadhaa wa ilaa liqaa'in aakhar. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baarika ala nabiyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.